Rabbi nuuf haa laaffisu fuuldura kana. Akkichi jabaa ta'uuni guyyaan inni maraataa jirruuf kun nurkaa dhumaa jira. Miti? Dhumaa jira. Inni duniyaa nu maraannuuf kun in qannasaa jira. Inni kun nurraa fagaataa deemaa jira akka Sayyidina Aliyyiin jedhan. Akka afaan keenyaatti gisee deebifnu. Aalamni duniyaa sirraa garagalaa jirti fe'attee jedhan. Deemaan jira jedhaa jirti jedhan. Irtahalat duniyaa mudbiraa jedhan. Aalamni duniyaa dugda sitti garagaltee fe'attee kaatee jedhan. Dugda garagalteetti jechuun ati gara lahdiitti fiigaa jirta, isii keessa darbaa jirta. Wartahalat al-aakhiratu muqbilaa jedhan. Aakhiraan immoo fe'atee sitti tasa deemaa jira jedhan. Dubbiin Rabbi nurraa fageessee qalbiin keenya akka tokko ta'e isa kana irraanfanne. Namni guyyaa lama qabu akkatti duunu Rabbu beekaa, edana duuna ta'e bor duuna ta'e miti. Namni guyyaa lama qabu kaleessa haala. Harri tokko irraa ba'e moo irraa hin baane? Tokkittii tafe gara sanaatti siqeera. Isa kana immoo achi dabaleera, irraa fagaateera. Sila umriin isaa waggaa 40, waggaa 45, waggaa 46 jedhamaati gaafa waggaa tokkotti dabalu isa achi darbe waggaa 47 taasiseera. 50tti duuta yoo jedhame immoo isa kana irraa qannafatee sadii duwwaatti galcheera. Laakiin hojiin inni hojjetaa jiru isa kamiin jabeessu hojjetaa jira immoo? Isa 47 sana kaddamu hojjetaa jira. Isa dhiisanii deeman isa kaddamu jechuudha. Numaa miti inni. Isa immoo itti deemu sana immoo gafoodha isa jedhamu kana. Godaansa isa jedhamu kana immoo mana onatti galuudhaaf immoo itti qopheessaa hin jiru. Ghaflaa jechuun ulamaan bareechanii irratti dubbatan iddoo kana. Ghaflatal qalb, qalbiin namaa gaafa iddoo kanarraa ghaffale, ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. Ummata Fir'awnii wajjin jiran sana suuraa dheeraa suurat al-Araaf keessatti dubbate keessaa Rabbiin tarkaanfiin sun fudhatamuun kan dhufeen, kafaruun jaraa kan dhufeen, na sobsiisuun jaraa kan dhufeen awwala of dagachuu irraa ka'ee jee Rabbiin. Dagannaa irraa ka'ee sobsiisuun dhufee, sobsiisuu irraa ka'ee kafaruun dhufee, salphatuun dhufee, qarraqamanii biyya duniyaa irraa ka'uun dhufee. Akka waan isa darbe lakkaa'inyetti garibni gisee du'aa eegatu. Silaa gamnummaa ture osoo Rabbiin dhiisee jiraate. Miti? Gisee du'aa eegatte yaa Rabbi umrii nu dheeressi jettu akka nama nagayinii ta'a amma gariif. Aksarukum ghurabaa. Yaa Rabbi umrii isa darbe lakkaa'inii jettiifi isa darbe lakkaa'ii jechuun akkuma jammarii lafaa 40 darbe 50 darbe sin lakkaa'inii inni darbe odoo dubbiin hafee lakkaa'amuu hafee gamnummichi baasa ta'e dubbichi dhugaadha. Laakiin Rabbi nutti lakkaa'aa jira.